Ofsinaan jettaniire. Ofsinaan jettaniire isin yaafiraa akkamittan of sarakkoo jabaatoo jira. Ofsuun illee gaariidha osoo namaaf ofsame manni rabbii cufamnaan akkamittan ofsame. Dhukkubni dawaa hin qabne addunyaatti gadhiifame kunoo hagaa irratti dawaan illee hin argamne. Kanaa jiruu gammadee hin kolfu keessi kan koo maal uumamee nu birmadhu adaraa gooftaa kan koo. Ofsinaan jettaniire isin obbolaa kan koo sheekolii fulamaa boo'uu nani fufuulli kan koo barri baranaa kuni nutti taate kaarakkoo. Masjiinniif kaabaan cufaa hin seenu namni tokko kottaa meeyaa obbolaa memee wal haa dhageenyu baha gandummaaf jibbaa ofirraa lafaa keenyu rabbumaan kadhanna afaanuma dandeenyu. Karaan illee cufamee hin qabnu karaa gallu akkamitti wal jibbina osoo rakkoo hagarru. Maatii irraa fagaannee kan jirru biyya alaa koronaan dawaa hin qabne fite kaa obbolaa kiyya. Dhukkuba dawaa hin qabne kan xiqqaa hin qusanne dadhabaa hin tuffanne eebadee alana ilma salphanne. Fira kee dhukkubnaan kan deemtee hin gaafanne atis yoo qabamte kan firris hin jaallanne. Haati ilmoo baqattee jaartii dheessee yaa rabbi yaallaa dhukkuba dawaa hin qabne maalumaaf nurra keesse. Garuu numatti balleesse karaa dhugaa gadhiifnee daandii sobaarra fiinne waan gaarii yaaduu malee hojiidhaan qaata dhiifne. Beektota jibbinee wallaalaa faarsinaa miidiyaarra baanee maqaa wal cabsinaa yoo sheekolii malee kan gaarii dubbatu barbaanneen argina. Baratu ta'e bara jibbaafamii kana argaa jira gooftaan ardiifsamii. Innoo nuun jedheeraa wal nu qoodinaa gosaan yoo rakkoon jiraate suutuma waliif obsa. Nuti maaf hin taane akka jara duraa osoo wal jaallannee waliif taane bira wal jaalala keessa aragalfii jira. Kana hundaa dhiifnee wal jibbaa labsinee ibaadaa hojjechuu baay'ee isaa laaffifne. Waan keerii jedhames dubbachuu jibbinee kan keerii dubbatus ilaaluu uffine. Haraama hojjechuu haalaan babaayifnee karaa sobaa malee karaa dhugaa deemuu nafsiyyaan nu didee kanaaf rabbiin guddaan isa dawaa hin qabne koronaa nutti erge. Amma hoo akkamii qajeelleerraa laata? Lammatan hojjennu haraamaaf waan badaa toobaan qulqulloofnaan koronaan ni bada. An ofsuu hin dandeenye rakkoo bara kanaa yaa rabbi na eegi sodaadhe alana. Hunduu ofsi jedhaa yoo gaafatan nama maatii koo yaadadhee garaan na raafama. Haati koo naan jette yoom galta ilma koo achittiin duhiinii mee dafii naaf kottu silaalleen hin dhufa meemee eessaan dhufa karaan illee cufa. Akkamittan ofsa osoo abbaan koo boohuu yoom galta ilma kiyyaa meemee hin taa'inaa dhiiraa fi dubartiin rabbitti nuufiyya. Jumaa sadii dhiifne sababa koronaa masjiinni cufamee manumatti salaannee rabbitti ol boonya. Yaa rabbi nurraa qabi vaayirasii koronaa yoo kanaan qabamne naasuudhumaan duuna. Islaamummaa qabannee islaamummaan duuna rabbumaaf salaataa jabeessaa sujuuda. Badiirraa fagaannee keeriitti wal waamna koronaa yoo bades waa du'arraa hafna jireenya gabaabduuf wal argaa dadhabna. Yoon si mufachiise snaaf godhaa dhiifamaa peejii kiyya kana laayik filoo gochuun adeemaan afaan. Maqaa koo yoon beenne waziiriin jedhama waan tokko hin beeku na gorfadhaa jamaa. Afshiraa lammii koo rakkina booddee immoo qananii argama. Afshiraa lammii koo rakkina booddee immoo qananii argama.